Ergamaa Rabbiitii Rabbiin jaallatu kan baadiyyaarraa muslimni jaallatu kaabaa fi kibbarraa muslimni jaallatu kan qalloo gurraachaa kan qalloo addaatu dachii Rabbii hundaa kan isaan jaallatu furmaata caalamaa kan addunyaa guutu lubbuun kiyyaa fidaa isaanii baatu fidaa isaanii baatu fidaa isaanii baatu. Ergamaa Rabbiitii kan Rabbiin jaallatu namni isan jaallanne iimaan hin jiraatu mu'mina ifiin jechuun abadan hin taatu osoo isan jaallanne amanuun hin taatu lubbuun kiyyaa fidaa isaanii baatu fidaa isaanii baatu fidaa isaanii baatu. Ergamaa Rabbiitii kan Rabbiin filatu aalama hundaa fi kan isaan ergatu quraanatti buusee caalaa taasifatu isaan hordofachuun nuuf tapha waan taatu sababa isaaniitiin jahannamirraa baatu sababa isaaniitiin jannata kaseentu isaan jaallachuun darajaan kee kan ol kaatu akkasii hubachuun siifaa taatu nagayaa rahmanni sirraa jiraatu lubbuun kiyyaa fidaa isaanii baatu fidaa isaanii baatu. Ergamaa Rabbiitii kan Rabbiin jaallatu kan baadiyyaarraa muslimni jaallatu kaabaa fi kibbarraa muslimni jaallatu kan qalloo gurraachaa kan qalloo addaatu dachii Rabbii hundaa kan isaan jaallatu furmaata caalamaa kan addunyaa guutu lubbuun kiyyaa fidaa isaanii baatu fidaa isaanii baatu fidaa isaanii baatu. Ergamaa Rabbiitii kan Rabbiin jaallatu namni isan jaallanne iimaan hin jiraatu mu'mina ifiin jechuun abadan hin taatu osoo isan jaallanne amanuun hin taatu lubbuun kiyyaa fidaa isaanii baatu fidaa isaanii baatu fidaa isaanii baatu. Ergamaa Rabbiitii kan Rabbiin filatu aalama hundaa fi kan isaan ergatu quraanatti buusee caalaa taasifatu isaan hordofachuun nuuf tapha waan taatu sababa isaaniitiin jahannamirraa baatu sababa isaaniitiin jannata kaseentu isaan jaallachuun darajaan kee kan ol kaatu akkasii hubachuun siifaa taatu nagayaa rahmanni sirraa jiraatu lubbuun kiyyaa fidaa isaanii baatu fidaa isaanii baatu.